بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة من سلسلة العروة الوثقى عن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر فقال: ما هذا؟ فقال: من الواهنة. فقال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، وإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. obboleewwan kiyya, obboleettiiwwan tiyya, liqaa gabaabduu tana keessatti waa ofitti rarraasuun waan namni itti irkatu takka ta shirkitti nama geessiturra haasofna jecha. kanaaf rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Imraan bin Husayn odeesse keessatti nama tokko ka harka isaa keessa bitoon hadiida irraa taate jirtu argan. faqaala: maa haadhihi? maali isiintu jedhanii gaafatan. qaala: min alwaahina. waan qaama nama laaffisu. waahinaa jechuun maradu yudcifu ljisma, waan qaama namaa dhibamsiisee laaffisu dawaadha jedhee waan namni ufitti diru saniif godhadhee jedheen. rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam akki jedhaniin: inzichaa, ufirraa fuudhi jedhaniin, baasi ufirraa, darbi ufirraa. فإنها لا تزيدك إلا وهنا، لافن ملي وان تكسيهن دبلت وان تاتف وفي الراباسي دربي يجدني رسول صلى الله عليه وسلم. اتيانسني أدودوتي أتي، وإنك لو مت أتي أسودوتي وهي عليك هال إسين سر جرتم وسوكدوت تاتي ما أفلحت أبدا، أبدت يهم الكوفتو وجدني. في الحديث دليل على عدة فوائد. حديث كان كيست فايدة وان هدو جرا. تكفان الأول وجوب إزالة المنكر لقوله صلى الله عليه وسلم: انزعها. منكر ديمسسون درقمته واجبته. نمني منكر تكويو أرجي deemsisuun, munkara tahuu isaa bayaansuun, dirqama tahuu as keessa arganna. maaliif jennaan rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam namicha kana bitoo harka irratti arganii jennaan hin callifne. maal jedhaniin? inzichaa, ofirraa fuudhi jedhaniin. kanaaf namni tokko waan tokko yoo ka qalbii isaa keessatti na fayyaddii beeku taate itti rarra'a. waan kanatu na fayyadaa jechuu yaada. yoo wanni sun irra hin jiraanne hin dhibamaa, rakkootu isarra gaha jechuu yaada. kuni ammoo waan hin taane shirkitti nama geessa. kanaaf rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam inzichaa, ofirraa baasii, darbii jedhaniin. itti dabalanii ammallee isiin tun laafinna ati godhatteef kana sirraa baasuu miti, laafinnuma san sii dabalti malee waan takkallee siin gootu jedhaniin. lammaffaa faayidaan lammaffaadha yookaan alfaayidatu thaaniya. faayidaan lammaffaa anna الصحابي رضي الله عنه، صحابين كن ولو مات وهي عليه ما أفلح أبدا. نمني كن صحابة رسول ربي صلى الله عليه وسلم odoo haala wanti kun isarra jiruun ka du'u taate abaditti noffolu.
akkana jechuun kun maali duuba eega namni sahaabii tahe ka iimaanni isaa agartee guddaa tahe ka namni rasuula rabbii arge zamana rasuula rabbii keessa jiru waan kana ofitti hidhuudhaan hin milkoofne tahe odoo ka du'u taate fakkeeyfa biman duuna sahabii namni sahaabiin asii ka sahabii hin tahin ka akka yeroo keennaa kanafaa uma argetti rarra'u akkam haa tahure kanaafuu hoffoltii irraa yookaan falaaha irraa abcad jecha namni kun hoffoltii irraa fagaataadha hoffoluun karaa isaa keessatti milkiin fagoo irraa jira jecha hin milkaa'u kanaaf obboleewwan keenya wanti nurraa eeggamu aqiidaa keenya tolfachuun waan aqiidaa nu harkaa balleessu waan niyyaa teenna balleessee huma argetti nu rarraasu kana irraa qulqullaa'uun barbaachisaadha جعلني الله وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته